Manni murtii federaalaa dhaddachi lidataa har'a dhimma hidhamtoota galmee obbo Jawaar Mohaammed faa jalatti himatamaniif ammaan dura mana murtiitti hin dhiyaannu jedhanii ilaalchisee murtii dabarsee jira. Gurmuuleen gargaarsaa Keeniyaaf xiinxaltoonni gurmuun Alshabaab dargaggoota yeroo COVID-19 kana jireenyaaf rakkataa jiran faana dha'uudhaan fo'achuudhaaf carraaqaa jira jedhu. Qophii dirree dimookiraasii keessatti immoo waa'ee bayii filannoo biyyaalessaa Itoophiyaaf hojii egeree mootummaa eeggatu irratti marii hayyoota lama waliin torban dabre eegalle kutaa lammataaf ka xumuraa dhiyeessina. Kanneeniif ka biroo sagantaa keenyarraa keessatti qabannee jira dhaggeeffatoota keenyaa haga xumuraatti nu waliin turaa jenna. Piroodyuseriin Tamsaasarraa Daan Biraawun, Tamsaasa Intarneetiif miidiyaa hawaasummaa akka qindeessitu immoo Tigisti Gammeetii oduuf gara jaalanneettan sin dabarsa. Attamoltaan kabajamtoota dhaggeeffatoota keenya oduu roobii har'aaf qabnu kunoo. Waamicha mootummaan bulchiisa naannoo Amaaraa dhiyeesse fudhachuudhaan duuluuf qophii ta'uu isaanii jiraattonni magaalaa Baahir Daar ibsanii jiru. Humnootiin alaa kan mootummaan Itoophiyaa shororkeessaadha jedhe Hiwaatiin deeggaruu haa dhaaban jechuudhaan kanneen waltajjii irratti hiriiraniif haasawaa akka dhageessisan immoo ittaanaa kantiibaa magaalaa Baahir Daar Dr. Diras Saahiluu turan. Magaalaa Baahir Daar keessatti har'a uummanni kurna hedduu ta'an hiriiruudhaan duula jiraachuu keenyaaf murteessaa ta'e ittiin jedhan kanaaf deeggarsa qaban ibsaniiru. Magaalaa Dabra Maarqosii fi Gondar keessattis hiriirri wal fakkaataan dhuma torban darbee gaggeeffamu beekamee jira. Gama kaaniin dubbii himaan TPLF Geetaachoo Raddaa Tiwiitarii ofii irratti injifannoo gonfataa jirra jechuun barreessanii jiru. Kan daldalaaf akkaan barbaachisaa ta'ee fi Finfinneef Jabuutii kan wal argisiisu daandiin konkolaataa fi hadiidi baaburaa cufamuusaa pireezidaantiin bulchiisa naannoo Somaalee Mustafaa Mohaammed Umar roobii har'aa beeksisanii jiru. Itoophiyaan buufata doonii waan hin qabneef jecha gama buufata doonii Jabuutiin kan gargaaramtu yoo ta'u biyya uummata miliyoona 100 fi miliyoona 10 qabdu Itoophiyaan meeshaalee biyya ofiitti galfattu harka caalaa gama Jabuutiin seensifti. Kan cufame jedhame kanarratti waajjira muummicha ministeeraas ta'e aangawoota Jabuutii biraa deebii argachuuf battalumatti dhaqqabuun hin danda'amne. Pireezidaantiin bulchiisa naannoo Somaalee Mustafaa Mohaammed Omar akka jedhanitti daandiin konkolaataas ta'e kabaaburaa dargaggoota naannoo kanneen haleellaa sanbata darbe gaggeeffame mormaniin cufame. Mootummaan wiixata kaleessaa milishoonni naannoo ollaa kan Afaar haleellaa fi saamiinsa gaggeessuu isaanii kunis falmii daangaa naannoo sanaa hammeessuu dubbate. Kun ta'uun immoo Itoophiyaa keessatti muddamsa hammeessaa jira. Dargaggoota daandii baaburaa konkolaataa cufan waliin dubbanne bansiisuuf hojjetaa jirra jechuudhaan pireezidaantiin bulchiisa naannoo Somaalee dhaamsa barreeffamaa dhaabbata oduu Rooyitersiif erganii jiru. Baqattoonni Itoophiyaa kanneen 5,000 ta'an guyyootii dhufan keessa gara Sudaanitti ce'u jedhamee kan eegamu ta'u Aangawaan Sudaan dhaabbata oduu Ajaansi Firaans Pirees jedhamuu fi roobii har'aa beeksisee jira. Kunis walitti bu'iinsa bulchiisa naannoo Amaaraa fi Tigraay gidduu kan dhiyeenya kanaa dhiyeessuun ta'uun beekamee jira. Gara jalqaba torban kanaatti lammiiwwan Itoophiyaa 3,000 gara biyya ollaa taate Sudaanitti kaca'an yoo ta'u kunis walumaa galaa lakkoofsa lammiiwwan Itoophiyaa biyyattii gama kaabaa keessaa dhiyeessuun Sudaan seenan gara 60,000 geessisee jira. Wal waraansi hammaataa deemuu isaan kan ka'e sa'aatilee dhufan 48 keessatti kanneen 5,000 ta'an Sudaan keessatti dahannaa siyaasaa gaafachuuf jiru jechuudhaan kan dubbatan aangawaan Sudaan kunis biyya isaanii gama bahaa kutaa Kasalaa kan daangaa Itoophiyaatti dhiyoo ta'e keessatti jedhan. Roobni hamaan jiru lageen naannoo daangaarra jiran akka guutan waan godheef jecha lammiiwwan Itoophiyaa 3 kibxata kaleessaa ce'uu fituu yaalanii bishaanii nyaatamuu isaaniis aangawaan Sudaan kun dubbataniiru. Hoogganaa milishaa kan Yuunaayitid Isteetsi siviilota ajjeese jechuudhaan uggurarra keesse humnootii isa qabuuf yaalii godhan waliin dhukaasa banameen ajjeefamuu aangawoonni Liibiyaa beeksisanii jiru. Aangawoonni Liibiyaa kibxata kaleessaa akka jedhanitti waraanni mana jireenyaa Mohammad Alkaanii kan magaalaa Bengaazii keessaa seenuun siviilota ajjeesuun akka irratti dhiyaate sanaaf ajaja akka hidhamuuf ba'e itti kennuuf turan. Aangawoonni Liibiyaaf kan Yuunaayitid Isteetsi akka jedhanitti magaalaa gama dhiyaa taate Taarhuunaa ka Tiripoolii irraa gama kibba dhiyaa fageenya kiiloomeetira 65 jirtu irratti namoota waggaa darbe ajjeefamanii hedduun isaanii
boolla guddaatti awwaalaman sanaaf alkaaniin itti gaafatamaadha jedhu kun raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Yuunaayitid Isteets keessatti filannoo bara dhufu gaggeeffamu kan walakkeessaa kan ilaaleen Raashaan duruu gidduu seenuu jalqabde jechuudhaan pireezidaantii Yuunaayitid Isteets Joo Baayiden waajjira daayirektaratti biyyoolessaa kan Yuunaayitid Isteetsiif ibsanii jiru. Ibsa guyyaa guyyaan dhimmootii iccitiin qabaman kan ilaaleen kennamu irratti Baayiden filannoo bara dhufu jechuun 2022 gaggeeffamu kan ilaaleen Raashaan maal gochaa akka jirtuu fi odeeffannoo sobaa oofaa jirtu ilaalaa jirtu jedhaniiru. Hawaasati kanagaa bakka bu'uun Virgiiniyaa gama kaabaa keessatti kan walitti qabaman namoonni 120f Baayiden haasawaa dhageessisaniin Raashaan gocha akkasii raawwachuun abbaa biyyummaa keenya cabsuu akka ta'e ifa galaadha jedhanii bal'inaan garuu kan ibsan hin qaban. Baayiden dhimma sadarkaa olaanaa iccitiin qabamu ifatti dubbachuun isaanii waan hin baratamne ture. Pireezidaantii waan ta'aniif jecha waan barbaadan iddoo barbaadanitti ifatti dubbachuu danda'u. Raashaan immoo filannoo bara 2020 gaggeeffamu kan ilaaleen odeeffannoo sirrii hin taane facaasaa jirti jechuudhaan aangawattiin sagantaa nageenya addunyaa Emily Harding dubbatanii jiran. Kaampaaniileen odeeffannoo gurguddaa karaa kompiitaraa jalaa hatame akkasumas odeeffannoo arguu qaban akka hin argineef ittifamanii fi caasaaleen Yuunaayitid Isteets keessatti akkaan barbaachisoo ta'an akka gabaasaniif seera koongiresiin Yuunaayitid Isteets gaafatu bulchiinsi pireezidaanti Baayiden kan deeggaru ta'uu beeksisee jira. Ministeera haqaa kan Yuunaayitid Isteets keessatti ittaanaa gargaaraa akka ta'an Riichaard Daawuning akka jedhanitti kaampaaniileen miidhaa yookaan tarkaanfiin akkasii irra ga'e carraa odeeffannoo arguuf qaban kan jalaa uggurame dabalatee akka gabaasaniif tarkaanfii koongiresii fudhataa jiru kan bulchiinsi amma jiru jabeessee deeggaraa jedhaniiru. Miseensonni koongiresaa hojii seeraan alaa akkasii hojjetamuun dabalaa waan dhufeef kan ittisuuf jecha seera hedduu baasaa yeroo jiranitti deeggarsi bulchiinsaa kun immoo labsame. Bulchiinsi Baayiden waliigalaan nageenya uummataaf diinagdee fi nageenya biyyoolessaa irratti sodaa akka uumetti ilaaluudhaan deebii barbaachisu kennaa jira. Yuunaayitid Isteets kutaalee hanga tokko keessatti kanneen tallaalii dhukkuba koovid ittisu guutummaatti hin fudhanne yeroo alaa ol galan mana keessatti haguuggii funyaaniif afaanii akka gargaaraman waaltaan ittisaa fi to'annaa dhukkubootaa kan Yuunaayitid Isteets yookaan CDC'n ajajuudhaan murtii baatii 2 dura dabarsee ture jijjiiree jira. Kana malees barsiisonni, barattoonni fi hojjetoonni kanneen biroo manneen barnootaa keessa hojjetan tallaalamanis tallaalamuu baatanis afaaniif funyaan isaanii akka haguugan ajaje. Kutaalee Yuunaayitid Isteets namoonni tallaalii fudhatan lakkoofsaan xiqqootti ta'e keessatti dhukkubi koronaa hammaataa dhufuusaan kan ka'e alaa yeroo manatti ol galan haguuggii funyaaniif afaanii gargaaramuu akka qaban murtaa'e jedha CDC'n. Keessumaa gosti vaayirasii bifa jijjiirrate deeltaa jedhamu babal'ataa dhufuun akkasumas kanneen guutummaan tallaalii argataniyyuu qabamaa akka jiran ibsee garuu akka warran tallaalamne sanaa dhukkubichi ittiin jabaanne jedhee jira. Jiraattonni magaalaa Sidnii kan Awustiraaliyaa miliyoona 5 sababaa lakkoofsi namoota dhukkuba COVID-19 qabamanii dabaluu itti fufaa waan jiruuf jecha torbanneen dhufan afuriif uggura sochii jabaa jalaa akka turan beekamee jira. Kunis har'a kan labsame yoo ta'u aangoonni kutaa New South Wales jedhamu kan Sidnii magaalaa guddootti taate keessatti namoonni 177 sa'aatiilee darban 24 keessatti haaraa vaayirasichaan qabamuun ega labsamee booda. Gaafa kibxataa lakkoofsi kun 172 kan ture yoo ta'u har'a immoo xiqqoo dabaluusaan yeroon uggura sochii kun dheerate jedhameera. Oduun har'aaf qabnu kanuma. Kadhagaa jirtanas Waashingtan DC irraa kadabru raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Manni murtii federaalaa dhaddachi lidataa har'a dhimma hidhamtoota galmee Jawaar Mohaammed faa jalatti himatamanii fi ammaan dura mana murtiitti hin dhiyaannu jedhanii ilaalchisee murtii dabarsee jira. Obbo Jawaar Mohaammed dabalatee namoota mana murtiitti hin dhiyaannu jedhan himanni isaanii bakka isaan hin jirretti akka ilaalamuu murteesse manni murtii kun. Galmootuu abukaatoo himatamtootaa obbo Kadir Bulloo dhimma kanarratti dubbisee Adaamaarraa gabaase. Manni murtii federaalaa dhaddacha lidataa galmee obbo Jawaar Mohaammed jalatti warra himataman namoota 24 keessaa waa'ee namoota 4 taa'ee murtee dabarsee jira. Namoonni 4 obbo Jawaar Mohaammed, obbo Baqqalee Garbaa,
obbo Hamzaa Adaanee fi obbo Dajinii Xaafaa kanaan dura dhaddacha guyyoota lamaarraa jechuun beellama gaafa waxabajjii 21 fi waxabajjii 29 bara 2013 irraa sababa mootummaan murtee manni murtii biyyattii kennaa jiru kabajaa hin jiru jedhuun hafanii akka turan ni yaadatama. Himatamtoonni kun har'as beellama manni murtii feeraalaa lidataa waa'ee isaanii taa'e irratti kan hin argamne yoo ta'an dhaddachi himata isaanii ilaale kun garuu si'achi isaan argamuu baatanus galmicha ilaaluun akka itti fufu murteesseera jedhan obbo Kadir Bulloo abukaatoon himatamtoota. Egaa armaan dura abbaan alangaa gaaffii dhiyeessee ture maali? Manni murtii jara dirqisiisee haa dhiyeessuu kan jedhu ture. Nu karaa keenyaan maamiltoota keenya hin gaafannaa. Wanti sababa isaan dhiyeessaniif illee hin jiru kan jedhu ture. Akkaatuma kanaan haadha manni murtii falmii gara lachiisuu erga qorateen booda tokkoffaa abbaan alangaa jarri kun dirqamanii haa dhiyaatanii kan jedhu gaaffii dhiyaate fudhataman qabu. Lammaffaa akkaatuma seera biyyattii mootummaa federaala Itoophiyaa keewwata 20 jalatti tumametti namni shakkame tokko mirga himata irra dhiyaate beekuu inni kun ifa ta'ee dhiyaachuu fi akka qabu kanaaf kan fakkaatutu jira. Kan biraa immoo seera mirga namaa addunyaa bahee keewwata 10 jalatti mirgi kun kaa'amee jira. Haa ta'u malee jarri kun yeroo lama iyyannoo akkuma amma duraan ibsetti gaafa waxabajjii bultii 21 fi gaafa waxabajjii bultii 29 iyyannoo dhiyeessanii mana murtii kanatti qaban dhiyaatanii falmuu akka hin barbaannee fi kanas kan dhiyeessan maali? Sababni isaa akkuma ibse tokko bakka seera hin kabajamnetti nu asii dhiyaannee falmuun addunyaas taasise uummata Itoophiyaa yookaan biyyattii tanaa duguugsiisuu ta'a kan jedhudha. Akka ka'een gocha isaarra ta'uudhaan dhiyaannee kan jedhuse. Kanaaf manni murtii maal jedhee mirgi isaanii eegameefii jira. Mana baajuu mana hidhaa osoo jiran dhiyaatanii falmuuf hayyama waan hin taaneef mirga heerri hariiroo hawaasaa heerri biyyattii keewwata 20 kenneef kanatti gargaaramuuf hayyama waan hin taaneef bakka isaan hin jirretti falmiin akka itti fufu kan jedhu ajaja kenneeti beellama gaafa adoolessa bultii 30 bara 2013 akka laaffisaa bishootaatitti qabeeraa jechaadha. Obbo Kadir galmee himataa kana jalatti namoonni 24 akka himatamanii jiran eeranii isaan keessaa bakka isaan hin jirretti himati isaanii kan dhaggeeffatamuun itti fufu namoota 4 malee kan warra kaanii irratti murteen addaa darbe hin jiru jechuunis sagalee Ameerikaaf dubbatanii jiru. Gabaasa sagalee Ameerikaaf Galmuu Daawit Adaamaa. Kun raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromootti dhaggeeffattoota keenya gabaasaa itti ceena. Gurmuuleen gargaarsaa Keeniyaaf xiinxaltoonni gurmuun Alshabaab dargaggoota yeroo COVID-19 kana rakkoo jireenyaa qaban faana dha'uudhaan fo'achuudhaaf carraaqaa jira jedhu. Gurmuuleen Keeniyaa carraaqqii Alshabaab kana dura dhaabbachuuf jecha gandeen galii gadaanaan jiraatan keessatti sagantaa barsiisa uummataa geggeessaa jiru. Gabaasaa Ruud Elmandorb kan Mombaasaa irraa ergame Bafqaaduutu dhiyeessa. Walakkeessa bara 2019tti namni waggaa 27 Abdullaahii jedhamu yommuu warri hojiidhaa fi namootan fo'atanu akka inni hojii mindaa gaarii qabu argatu itti himan akka abjuun isaa dhugoometti fudhate. Garuu yommuu bakka hojiidha jedhame sana ga'ee argu akka garee shororkeessaa isa haleellaa adda addaa Keeniyaa irratti raawwate Alshabaabiin butame bare. Hundi isaanii akka an duraan miidiyaa irratti argetti uffatanii jiru. Warri kaan maqaan isaanii Arabiffaan barreeffamee mul'ata. Dubbiseera jedha Abdullaahiin. Mooraa leenjii Alshabaab keessatti Abdullaahiin barumsa amantii akkaataa bifa cimaa ta'een fudhateera. Akka qawweedhaan haleellaa shororkeessaa raawwatanu leenjifameera. Akka qawween saa'iba keessanii isa caalaa isinitti aanu ta'ee isinitti himu. Akka qawween balaa irraa isin eegu isin barsiisu. Akkaataa itti fayyadama boombiis hin barattu. Warri mana barumsaa deemanii waa baratanii akkaataa keemikaala adda addaatti fayyadamanuu baratu jedhe Abdullaahiin. Waggaa tokkoo fi akka Alshabaabii wajjin turuudhaaf dirqame dubbata Abdullaahiin. Yommuu loltoonni Keeniyaa tarkaanfii haleellaa Alshabaab irratti taasisanii miliqeetu kan magaalaa Mombaasaa ga'uu danda'e. Jaarmiyaa qorannoo tarsiimoo gaanfa Afrikaa irraa Hasan Kaneenjii akka jedhutti Alshabaabii magaalaa Mombaasaa keessatti kan inni irratti xiyyeeffatu warreen hiyyummaa keessa jiran. Hawaasa balaa dhibee koronaati wajjiniin qabsaa'aa jiru fa'a. This was also a very fertile ground for Al-Shabaab to recruit.
Warreen kun warreen loltoota keessaa fo'achuudhaa fi haala mijataa keessa jiranidha. Mootummaan wanti inni jaran gargaarreef wanti jarri dhukkubaa fi saaxilamaniif waan islaama ta'aniif akka ta'e itti himuu jedha Hasan. Mootummaan naannoo Mumbaasaa warreen kanaan dura yakka adda addaa keessa seenanii jiran akka Alshabaabitti hin makamne barumsa kennuufii qabu jetti. Shamsaa Faadhilii dura teessuun koree nageenya naannoo. So that we take them in the right direction, we give them the morals and values. Kallattii sirrii irratti qajeelchaa jirra. Haamileedhaa fi dudhaa akka qabaatanu gochaa jirra. Akka jarri lammii gaarii ta'an, akka isaan ambaasaadarota nageenyaa ta'an taasisuu qabnaa jetti. Akkuma Abdullaahii dargaggoonni 300 dhiifamni godhamee fi hawaasatti makamaniiru. Sagantaa mootummaan qopheessa keessa darbanii leenjii fudhatanii eenyummaa haaraa gonfatanii egeree isaanii gaaromfataa jiru. I was told that I will be supported to start a new life. Akka ani gargaarsa argadhee jireenya haaraa jalqabu natti himameera. Haadha warraa fuudhee maatii horachuun fedha jedha Abdullaahiin. Yommuu amma Keeniyaan dambalii haaraa COVID-19 fi qophaa'aa jirtu kanatti jaarmiyaaleen naannoo akka namoonni rakkatanii garee shororkeessitootaatti hin makamne gargaaruu irratti xiyyeeffatanii hojjechaa jiru. Jedha gabaasni Ruud Ilmendooppi Mombaasaa Keeniyaa irraa VOA'dhaaf qindeesse. Kadhagaa jirtan as Waashingtan DC irraa kadabru raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Dhaggeeffatoota keenyaa qophii dirree dimookiraasii torban dabree irratti waa'ee bahii filannoo biyyaalessaa Itoophiyaaf dhimmoota sanaan wal qabatan irratti hayyoota lama jechuun hayyuu seeraaf yuunivarsiitii Finfinneetti barsiisaa seeraa obbo Cheerinet Hordofaaf xiinxalaa siyaasaaf hayyuu dinagdee Dr. Guutuu Teessoo waliin marii geggeessine kutaa duraa dhiyeessinee turre. Marii kutaa lammataa kanarraa keessatti immoo paartiin filannoo geggeeffameen sagalee caalmaa argate rakkoo biyyattiin amma keessa jirtu akkamiin furuu danda'a? Qormaanni mootummaa mudatuuf jiru maal fa'ii kanneen jedhanitti fuuleffatu hayyoonni kun. Rakkoon gama siyaasaatiin jiru yoo furame rakkooleen biroon furmaata argachuu danda'u jedhu. Tsahaayii Daamxootu mariisisee Finfinneerraa nuuf erge. Itoophiyaan waxabajjii 14 bara 2013 filannoo biyyoolessaa marsaa 6ffaa gaggeessitee jirti. Bakka sababoota garaagaraatiin filannoon hin gaggeeffamin hafetti ammoo qaamni fuuldura kanaatti gaggeeffamuudhaaf beellamameera. Filannoo kanaanis paartiin sagalee caalmaa argate mootummaa biyyattii bulchu ijaaruudhaaf qophiirra jira. Adeemsa kanarratti mootummaan haaraa ijaaramu rakkoolee amma Itoophiyaa mudatanii jiran roga garaagaraatiin akkamiin fura kan jedhuu fi dhimmoota filannoo waliin wal qabatan kanneen biroo irratti hayyoota haasofsiisneerra. Mootummaan fuuldura kan ijaaramuudhaaf deemaa jiru rakkooleen gama nageenyaatiin dinagdee fi rakkoolee walxaxoo ta'anii mul'atan akkamiin furaa kan jedhu irratti ogeessa dinagdee kan ta'an Dr. Guutuu Teessoo haasofsiisneerra. Mootummaan amma aangoorra jiru rakkoo amma keessa jiru shiniikine yoo ta'e rakkoo gara fuulduraa hin hiikaa yoo jettu baay'ee siyaadde. Sababiin isaa maal? Warruma amma aangoorra jiran kan karaa sektara barnootaan ta'uu danda'a, kan fayyaan ta'uu danda'a, kan dinagdee ilaallatu, kan carraa hojii uumuu ilaallatu, kan bishaan ilaallatu, kan malkuun hundi isaa kan dhimma nageenyaa, kan dhimma hawaasummaa maal ilaallatu kun hundumtuu irra warra hojjechaa jiranidha. Amma dorgomee filannoo kana keessatti hirmaate mana marii biyyoolessaatti kan seenuudhaaf jiru. Irra jiree warruma kaleessa mana marii biyyoolessaa keessa turantu har'as mana marii biyyoolessaa yookaan mana marii kan caaffee kan naannoo keessa kan turantu har'a immoo kan naannoo biyyoolessaatti ol dhufataa jira. Kanaaf rakkoo amma keessa jiru rakkoo Oromiyaa keessa jiru furuun hin danda'amne yoo ta'e rakkoo Tigraay wajjin keessa jiru utuu amma mootummaa isa kana keessa jiru furuu hin dandeenye yoo ta'e rakkoowwan darbee mootummaalee naannoo garaagaraa biyya kana keessatti mul'achaa jiran hin furuu hin dandeenye yoo ta'e hanga ammaa qaamumti kun mootummaa deebisee mootummaa haarawaa ijaaree rakkoo sana hin furaa yoo jette namuma as jirutu achi darbaa qaamuma har'a hojjechaa jirutu achi darbaa beekumsi muuxannoo fedhiif kaayyoo amma jirutu wajjin darba sababa ta'eef rakkoon kun dhuguma furamuu danda'a inni jedhu amanuudhaaf nama rakkisa. Adeemsi filannoo bara kana gaggeeffame sirna diimokiraasii ijaaruu keessatti gumaacha qaba agarsiistu ture kan jedhan ammoo ogeessa seeraa fi barsiisaa seeraa yuunivarsiitii Finfinnee Cheerinet Hordofaati. Bakka diimokiraasiin hin jirretti ati aangoodhaaf fiigdamti dursa sirna san ijaaruuf fiigdi jalqabbii gaarii miinimaalist diimokiraasii isa jedhu san dhaabuudhaaf kan carraa nu kenne kanarratti dabalannee
adeemsaan immoo caasaalee keenya cimsannee paartileen kun waliin hojjetanii kan dhufu immoo kana caalaa kan fooyyee akka ta'u abdiin qaba. Filannoon marsaa ja'affaa biyyattiin geggeessite kanaan paartiin sagalee olaanaa argatee mootummaa ijaaru hojii inni adda durummaadhaan hojjechuu qabu. Rakkoolee roga hundaan mudatan furuudhaaf jalqaba furmaata siyaasaatiif haala mijeessuu qabaa jiran Dr. Guutuun. Mootummaan kun ijaaramoo ta'e hojiinsa inni jalqabaayi furmaata siyaasaati rakkoon biyya kanaa kan keessa jiru. Qisaasama siyaasaa keessa galle kan rakkoo siyaasaa keessa gallee jiru kan hin furru yoo ta'e rakkoo hawaasummaa furuun hin danda'amu, rakkoo dinagdee furuun hin danda'amu, rakkoowwan faalama qilleensaa kan qabeenya uumamaa wajjin wal qabatanii achi asumatti dhufan furuun hin danda'amu. Siyaasatu biyya ijaara, siyaasa dinagdee ijaara, siyaasatu hawaasummaa ijaara, siyaasatu waan hundumaa furmaata. Kanaaf xiyyeeffannoon itti kennamee furmaatatti godhamu jira. Kana booda siyaasi kun riqatee, siyaasi kun imaammata ta'e, siyaasi kun tarsiimoo ta'e rakkoowwan walxaxaa keessa jiru kan inni furuu danda'u. Kanaaf inni jalqabaa rakkoo walii dhaabbilee siyaasaa walii isaanii gidduu jiru dhaabbichuma siyaasaa tokko paartii biyya hoogganuudhaaf deemu kana keessa mataasaa jiru inni furmaata argachuun baay'ee barbaachisaa ta'ee natti mul'ata. Rakkoon nageenyaa, dinagdee fi rakkoolee hedduun biyyattii keessatti jiran kun si'a tokkoon furmaata hin argatan. Garuu paartiin sagalee caalmaa argatee mootummaa ijaaru gaaffilee fi rakkoolee ka'an kanaaf fala dhahaa deema kan jedhan ammoo obbo Charnet Hordofaati. Biyya rakkoo qabu keessatti maaliif waan hunduu guyyaa tokkotti yeroo tokkotti hin taane kan jedhu kun sirrii natti fakkaatu. Maaliifuu rakkoo nageenyaa qabnaa ifadha kuni hunduu kan hin haalle bakka rakkoon nageenyaa jirutti kan akkanatti fudhanneera. Rakkoos ciminas wal biratti fudhannee deemuu qabna malee nuti yeroo hunda rakkoodhaan bilisa taane hin jiru yaaduun baay'ee nama rakkisa. Kanaaf kanuman jechuu danda'a kanarratti. Rakkoolee biyyattii mudatan furuuf dursa irratti paartiin sagalee argate kun tokkummaadhaan mootummaa ni ijaaraa inni jedhuyyuu yaaddoodha jedhu Dr. Guutuun. Inni jalqabaa isaanumti mataan isaanii wal ta'anii mootummaa tokko hin ijaarratu inni jedhu na yaaddessa. Rakkoo amma naannoo Oromiyaa keessa jiru, Amaaraa keessa jiru, Tigraay, dhimma Amaaraa dhimma naannoo Tigraay keessa jiru, dhimma Oromoof dhimma Beenishaangulis haa ta'u, dhimma karaa daangaa Amaaraatii wajjin wal qabatee jiru keessa jiru wal qabatee ilaalcha siyaasaaf ayidiyooloojii baay'ee faallaa walii ta'e jiru. Kanaaf inni jalqabaa kanii isaanumtu tokko ta'anii mootummaa tokko hin ijaarratu ni jedhu na yaaddessa isa jedhudha jalqabaa. Lammata rakkoon kaabaa Itoophiyaa jiru kun dhufee biyya diiguudhaa fi boqonnaa isa jalqabaarra ga'ee jiru. Kanaaf rakkoowwan kaaba Tigraay mootummaa naannoo Tigraay naannoo Amaaraatti yookaan Itoophiyaa hafee wajjin wal jiru kuni rakkoo hamaaf mata dhukkubbii waggoota 15 dhufanitti keessaan baane fidee dhufuu danda'a jedheetan yaadda. Kan biraa rakkoon Oromiyaa keessa jiru dhiibee daangarra kibba Oromiyaa irraa ba'ee lixa Oromiyaa irraa ba'ee amma giddugala Oromiyaa ga'eetu jira. Rakkoowwan nagaa dhabuuf siyaasa wajjin wal qabatee jiru kun mataan isaa mootummaa gad dhaabbachuuf jedhu kanaaf nagaa kenne yeroo kenne tasgabbii kenne akka isaan biyya kana tajaajiluu keessatti hojii godhuu inni jedhu innis beela yaaddessaadha. Adeemsi biyyattiin keessa turte rakkoolee hedduu qaba. Caasaaleen mootummaa sadarkaa barbaadameen ga'umsa qaba jechuun rakkisaadha. Hanni kallattii garaagaraatiin biyyattii keessatti mul'achaa tureera. Kanaaf mootummaan hundeeffamu kun dhimmoota kanarratti xiyyeeffannoo kennee ni hojjetadheen abdaddaa jedhu obbo Charnet. Biyyi kun cunqursaa keessaa ba'ee cunqursaa keessaa gaafa ba'u keessattuu jijjiiramni gaafa dhufu warri sirna cunqursaa saniin fayyadamaa ture biyyi immoo iyyummaa hamaa keessa akka jiru caasaaleen mootummaa warra hannaan humna dhabuudhaan jechuu dandeettii dhabuudhaan kaka'umsa dhabuudhaan rakkoon akka jiru maal jechuu kooti caasaaleen mootummaa dadhabbina akka qaban jechuudha maali cimina akka hin qabne warra bilisa ta'an akka hin qabaanne kan beekame caasaalee kana gara fuulduraatti ijaarranna gara fuulduratti dhaabbanna. Kanaaf immoo adeemsa dimokiraasiin adeemsa dirreen dimokiraasii haga tokko banameera. Filannoon godhame immoo mootummaa uummanni fidu hangootti fiduun barbaachisaadha. Inni kun ta'eera. Hojiin kun filannoon kun rakkoo hunda hiika miti. Rakkoo eenyu biyya kanaa gaggeessu kan jedhu qofa hiikaa. Achiin booda rakkoowwan kaan immoo uummannis paartileen siyaasaas paartileen siviilis wal tumsanii rakkoo biyya kanaa bule yeroo baay'ee bule rakkoo biyya kanaa kan bule hedduu jira. Isa kana tartiibatti godhanii waliin mari'atanii uummata mari'achisanii uummata hirmaachisanii hiikuudhaan dimokiraasii kanas hiddatti godhuun
caasaa mootummaas ciminaan ijaaruun jijjiiramni kunis akka duubatti hin deebine fuulduratti oofuun nagaa biyyattiifis guddina biyyattiifis barbaachisaadha. Kana hubachuu qabna. Walitti dhufeenyi Itoophiyaan biyyoota ollaa fi addunyaa waliin qabdu fooyya'uu qaba. Kun hojii guddaadha. Mootummaa fi caasaa mootummaa hundeeffamuuf jiruuf jedhan Dr. Gootuun. Walitti dhufeenyi nuti biyyoota guddatanii wajjin qabaachaa jirru kun Awurooppaadhaaf Ameerikaadhaan qoqqobbii dinagdee, qoqqobbii imaalaaf, qoqqobbii nageenyaa isheen Itoophiyaarra kaa'uu jalqabde kanaa wajjin wal qabate hariiroo biyyoota biyya jiraachisaniif biyya diiganii yoo barbaadan biyya diigan yoo barbaadan biyya nagaa kennan kanaa wajjin wal qabatee jiru kun yaaddoodhaaf mataa dhukkubbii mootummaa dhaabbachuudhaaf deemuufis ta'uu danda'a jedhee. Kanaaf yeroo kam caalaa mootummaa ijaaraman dhaabbatan filannoon booda dhaabbatanii darba kamiinuu caalaa qormaata wal xaxaadhaaf hamaatu kallattii siyaasaa fi dippiloomaasiidhaan qabaachuu. Isarra darbee dhimma dinagdeedhaa wajjin rakkoon itti adeemaa jirru kun rakkoo humna Itoophiyaa mataa isaatiin keessaa bahuudhaaf nama. Carraan hojii dhabdummaadhaan lakkaa'amuu amma danda'amu ol ga'ee jira persentiinsaa. Waggaa waggaadhaan yoo xinnaatu hojii haaraa miliyoona 2 uumuu danda'u jira. Hojii haaraa miliyoona 2 uumuu miti hojiiwwan amma jiran warshaalee amma jiran qonna amma jiru iddoo inni jirutti. Otuu guyyaarraa akka beekamu lolli guyyaarraa naannoo Somaalee fi naannoo Affaaritti eegalamee akka walitti hojiirra. Haala kanaan mootummaan naannoo Affaar bara guyyaa Haallee fi Harargee keessaa lubbuu nama 800 olii kan galaafaman yoo himamu haaluma wal qabateen daandiin baaburaa guddaan kan magaalaa Finfinnee fi Jibuutii quunnamsiisu cufamuu isaa kan beeksise pirezidaantiin naannoo Somaalee guyyaarraa Mustafaan kan hime ta'uu isaati. Injifannoon kan uummata Oromooti.